Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota caalii miidiyaa akkam jirtan isiniin jedha. Nagaa jirtu nagaa koo dagalanii waaqayyoof haa ta'u baga nagaa jiraattan kottaa geemaatiin hojjedhan isiniin jedha. Kun asitti geemaatii garuu yeroon bukeessu isinitti hin argisiisne asitti abbasaan jiran isiniin jedha. Hordoftoota koo isinitti tolee daawwadhaa, laayikii godhaa, sabiskiraayib naaf godhaan isiniin jedha yuutuub kiyya. Kana fakkaatan isiniin jedha geemaatiin kiyyaa waa'oodha. Asitti kunoo xibsa xabbasaan jiran isiniin jedha. Kottaa ni nyaattu maksasiidhaas. Maksasiidhaa kottaa hin hafinaatii qopheessan isin eegaa jira. Isiniin jedha hordoftoota koo. Inni kun hin hojjetamuun miidhoo maqaan isaa kaameraa maankaa lamaa fi aannan shaahii haliib shaahii wannoo lama jechuudha guuxii lama heelii zaafaraanii ishee xiqqoo itti gootanii hojjettu jechuudha. Kana fakkaataa asitti bunni dafee isiniin jedha. Asitti bunni shaayii diimanii shaayiin aannanii giriin shaayiin hundi isaatu qophaa'an isiniin jedha. Daawwadhaan isiniin jedha hordoftoota koo. Affeeramtanii jirtu nafinaa hundi keessanuu yuutuub kottaan isiniin jedha. Kana haa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Kanaaf nagaan naa turaa isinitti tole laayikii godhaa isiniin jedha hordoftoota koo. Nagaan turaa turte gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Baay baay isinan jaaladha hunda keessa.